なるほど。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كان كريستيانا دي سكمولتن نغيا فيارا جيرتني فوتو فتوتا كينيا في دغي فتوتا كينيا كميديا تليل سافي توبي بغا جيراتن ركوبا خانا راكمي دن دمتا جيرتن مو وروتن بيان باقي سيرتني في جيرتني ربي سن راقبو هنگدن دي سنتي فيكنا چمسادا فيكنا گدو گدادا سنين جنن rabbumaan nama tiisaa sababa godhaadha eegaa qulqullina harkaatii fi nama salaamuu fi bikka namni walitti qabame irraa fagaadha magaalaan leemmaan tanaa irraa fagaadha bikka kuwaatii fi waan bira kiseen qopheeffadhaa isiniin jechaa turre amma jirolleedha saniifuu arraan tanaa toopikni keenya kan irraa haasa'uu deemnu waa'ee ganda ganda baani jimma fi arsitti wala rafsan kanara daddabanne matalle nu daddabe mal mo wonno kun jenne ka oromotti namni xenya kun ma wal tikaysa de ma wan kabbasani gar wal garti suntane adunya ratti wal tikaysa jirani mal wonno kun wan jurai ega wahe abiyya madi fi wahe jor kana ku haftan kanarrayi agenda kamna kanarrayi mariye chudemna share like subscribe gurun ram fatinara wal biranga gane sinja malilu tihun yero hunde malif ballifne malif yanne namniyo ballise yade akasmatti mata nama hun ballifa ma demo yo akaganda yaden mata nama hun dipacha demo alachu maaliif akka gandaa yaanna maaliif akka gosaa yaanna jechuun kun sun akka oromootti bikka tana keessa haa baanuu isin hin jaa maali yoo jettan abiyyii gaafa gabbee qabsaa'u jimmaan hin mareenne gaafa gabbee qabsaa'u jimmaan hin mareenne jechuudha ani jimmaa jee gadi hin baanne ani Itoophiyaa jeeti gabbee dangaa Itoophiyaadha kaabaa fi kibbatti bahaa fi dhiyatti eegaa turee jechuudha dangaa Itoophiyaadhaa kabachisuuf gabbee abiyyaa magganama gaafa gabba'u saniifuu arraan tana dangaa san osoo kabachisaa jiru gabbee masaraa mootummaa seenee jechuudha eega masaraa mootummaa seenes ani jimmaa fi hin qabsaa'ee hin jenne ani arsii fi hin qabsaa'ee hin jenne ani wallaggaa fi hin qabsaa'ee hin jenne ani harargee fi hin qabsaa'ee hin jenne ani booranaa hin jenne jechuu abiyyiin ani tigraay hin jenne ani amaara hin jenne ani somaalee hin jenne ani affar hin jenne jechuu jeneraalii Itoophiyaa jee jechuu abiyyiin yeroo waa'ee abiyyii kaaftanii abiyyii jimmaan arrabsitan dogongortanii jirtanii isiniin jenna warri abiyyi jimma jee warra jimmaa arrabsu dogongortanii jirtaniin isiniin jaa maaliif yoonaan jettan namni garuu akka akkan yaada malee yeroo Johor Mahammad kaaftu abiyyi fiddee kaasuun qabdu jechuu abiyyi Itoophiyaa jee qabsaa'e Johor Mahammad Oromoo jeebeeta oromoo jee abiyyiin Itoophiyaa jeeti qabsaa'ee jechuudha tanaafuu warri jimmaa abiyyi gabbayiti nuu falmadhu hin jenneen warroota warra jimmaa arrabsitan dogongortanii jirtan kullo jettanii warri nama san abiyyii fi Johor yeroo madaaltanii wal bira fiddan isaan lachuutu keenya abiyyiin Itoophiyaa jaa Johor Mahammad Oromiyaa jaa jechuudha fuddaa ammaan tana ODP keessa Somaalee jira Tigree Amaaraa jira Affaarii jira sabaa sablammoota hundaa keessa jiraa jechuudha
parti baralina xitam fuddu ka faaw fuddu abaaw oromoja nama oromoju wajjino gu nama wal dorgom siifte gandaganda baatani wala rabsan kaafaawon oromo qabsoitechu akka kaafaawoti itoophiyaa miti oromoofi yeroo kaafaawo taate bakka kaafaawo dhaabbatte baraalina dhooytu nama gartee akka kaafaawo paartii akka kaafaawo wajjin wal dorgomsiisu qabdaa jechuu yeroo bikka abaawo dhaabbatte nama kaan dhooytu nama akka bikka abaawo dhaabbate oromoodhaan falmu sanii wajjin wal dorgomte san dha'u qabdaa jechuu akka ilaalcha qiyyaatti nama akka Itoophiyaa yaadu wajjin oguu wal dhooytu nama akka Itoophiyaa yaadu wajjin wal dha'uudha qabdaa jechuu tanaafuu Harargee haa ta'u Arsii haa ta'u Booranaa haa ta'u Wallagga haa ta'u maqaa Abiyyiitiin Jimmaa arrabsamuu qabu. Aarrallee borullee Jimmaa Abiyyii nu qabsa jennee gadi hin erganne. An Jimmaa fi dhaabbaddaa nuun hin jenne Abiyyi Ahmed. An Jimmatti hin erganne Jimmaa fi dhaabbaddaa nuun hin jenne Abiyyiin. Itoophiyaa jee gabbee isinitti hime. Ani waa'ee Itoophiyaatiin hin taphadduu jee jira. Tanaafuu nama Itoophiyaa wajjin namtichi Abiyyiin dorgomee Abiyyii qeequu barbaadu nama Itoophiyaa wajjin wal dorgomuu qabaan jaa. Namni ani Oromoodha wajjin wal dorgomuu qabu Abiyyiin warrootan akka nama biraatti bika biraa dhaabbatanii yaadanii Abiyyii dho sababa Abiyyii Jimma dhooneettan dogongortanii jirtanii dhaabbadda arrallee borullee Jimmaraa dhaabbadda. Warri Jimmaa arrabsamuu qabu Abiyyii isaan hin erganne warra Jimmaa irraa gabbu'a. Kanuma Harargee haa ta'u, Arsii haa ta'u, Shawaa haa ta'u, Wallaggaa haa ta'u warra Jimmaa irraa gabbu'a. Warri Jimmaa balbii akkallee hin qabu. Abiyyii Jimman kaayenne. Isin himeetiin jira amma durallee. Tanaafuu namni dhalaa jechuun dhalaan haadha teenya dhalaan hundinuu takkaalleen arrabsamuu qabdu. Dhalaa wanni yaama takkaalleen arrabsamuu qabdu. Dhalaa qullaa baaftanii waan akkanaa isii gootu warra jettanii nama akkanaa wajji kana godhu jira jettanii wal xiqqee isaa deemuun nurraan eegamuun isin hin jaa. Akka gandaatii fi akka gosaa yaaduu keessaa bahaa. Rabbi sodaadhaadha. Baatiin tunulleen soomanni uummata seenuu deemu tana tunulleen akkuma waan soomanaan laala. Nama xiqqeessuu keessaa bahaa dhiyoo tanallee irraa dubbannee jirra waan kana obboleeyyan kiyya. Dhalaa qullaa dhaabdanii nama waliin taane xiqqishoollee ta'u namallee irraa yoo qaanfachuu baatan Rabbi irraa qaanfadha. Manguddoon keenya duraanuu maal jettee rifeensi tokko kan namaa wajji haaddatanii jiraayan tokko kan kophaa haaddatanii jiraayan isin kan silaa agartee kophaa haaddatanillee adda babaa irratti haaddachaa jirtanii jechuudha. Maallaqni dhuma peejii banattanii peejii sana maallaqa naa qabdi jettee waan silaa afaan namaatii bahuun taane akka isin afaan namaa afaan keessanii baaftanii haasofsanitti nuti irraa haasa'ulleen nutti ulfaatti jilmumatti isin jenna bikkatana keessaa bahaa wal qaanessuu keessaa yoo Rabbi sodaattan namni Rabbi sodaatu. Dhalaas akka akkasitti arrabsuun qaaniidha akka nama haadhafii arrabsuuti. Huccuu irraa dhaabdee qullaa dhaabdee dhiiraa haboloo haboloo dhiiraa akkana godhu jira jettee maadaam jettee kanatti shamarran keenya xiqqeessuun isin irraan eegamu
shamarraniin leen dhiirati keessuun isin irraan eegamu kabajaa walii qabaadha. Abiyyiin akka Itoophiyaa yaada joormaa mata akka Oromiyaa yaada jechuudha. Saniifuu waa walitti hin deemne addaan fagoo irra dachiifisamidha wanni kun. Tanaafuu waan kana keessaa ba'aadha. Akka gantaa yaaduu sana keessaa ba'aadha. Qullaa wallaabuu sun qaaniidha. Namuu asiin hin naftan biyya ta'e hin tan dhaqaniiti kabiyyaan ba'aa jirullee ilaaluu ta'a. Ilma abaluu siin jan, ilma arsii siin jan, ilma oromoo siin jan, ilma harargee siin jan, ilma wallaggaa siin jan, ilma gujii siin jan, ilma shawaa siin jan, ilma oromoo. Qaaniidha xiqqeenya kun. Qaamisa udaanii kana maaliif walii keessa yaa'u bulee jan kiyya? Tanaafuu shamarran xiqqeessuu keessaa ba'a. Shamarran dhiira keenya xiqqeessuu keessaa ba'a. Namni irraan tana peejii isin irratti laayikii isin godhe sheerii isin godhu kun diina keessanii malee obboleeyyan keessanii mitiin isin hin jaa. As keessaa ba'aadha. Sabaskiraab laayik sheer walii godhaa. Tuub qaliila saafii tuub kana ee wal biraan gargaa. Dhaamsi kun ilmaan Oromoo kammara fujjiruus kammara dhagahu hunda sheer sheer walii godhaa isin cufa biraan haa dhagahu. Dhaamsa kana wal biraan haa dhaqaba. Tanaafuu nuti Oromoon maaliif akkana wal xiqqeessina? As keessaa haa baanu. Warroota wallabee walitti haa araarsinu. Baatiilleen tunilleen baatuma araaramaa jaamteettu. Amma kan addunyaa kanarratti kumaan diboosii rabbii nurra labsitun akkana nama lafarraa fixaa jirtu isin oguu waan hin taane qaama qullaa baaftanii waan silaa mana dalagan ala nama garsiisaa jirtin jechuudha. Dalagaa faranjiidhaa. As keessaa haa baanu. Namni qaroome kanaa miti. Biyyoota namaan tana rabbi dallansuutti buusatun warroottan akka gartee xaaliyaan kun dhalaa fi dhiiraan qaroomna jenii akka haadha garaa ba'anitti saayikila kana bikka takkaa oofanii jechuudha. Dhiiraa fi dhalaa wal keessa. Warra rabbi irraanfatu sun maaliif taasisa yaa bulee jenkiyya? As keessaa bahaa.